sadii irraa kaasee hanga 10 kan jiru wajjin laallaa. Ergaa Phexros lammaffaa boqonnaa 1 lakkoofsa 3 irraa kaasee nan dubbisa. Akkas jedha. Nuyi Waaqayyo isa ulfina isaa fi humna isaa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira gahuudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Gooftaan humna waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuuf namoota Waaqayyo nu godhachuudhaaf kana hundumaa nuuf kenneera. Kennaa kanaan isin badiisa isa sababii kajeellaa foonitiif biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhagna hafuuraa isa kan Waaqayyootti hirmaattu akka taataniif abdiin gati jabeeyyiin fi gurguddoonni nuuf kennamaniiru. Ammas dhama hundumaan dhamaa amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisa. Gaarummaa keessan beekumsaan argisiisa. Itti dabaltanii immoo beekumsa keessan of qabuu keessan obsaan danda'uun keessan nama Waaqayyoo ta'uu keessan argisiisa. Nama Waaqayyoo ta'uu keessan obboloota jaalachuu keessan nama hundumaa jaalachuu argisiisa. Wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo adeeman gooftaa keenya Yesuus Kiristoosiin beekutti warra dhimma baasan warra ija godhatanis hin taatu. Namni wanti kun hundinuu irraa hin argamne immoo nama ofirraa buutee hin ilaalle jaamadhas. Inni cubbuu isaa duriitti qajeelfamuu isaa qulleeffamuu isaa irraanfachuu isaati. Kanaafis obboloota koo waamamuu keessanitti fo'amuu keessanittis jabaachuudhaaf caalchisa dhimma kana yoo gootan matumaa hin kuftan. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesuus gooftaa jedha. Mata dureen ani irratti dubbachuu barbaadu Waaqayyo isa nu waame beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Waaqayyo isa nu waame beekuudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf namni ergaa kana keessatti Phexros ergaa kana irra deddeebi'atan isinii barreessan 11 irraa gaafa waan kana irra deddeebi'atan isinitti irra deddeebi'ee isiniif nan hima gaaruu jedhe. Haleluuyaa. Beekuudhaan waan nu barbaachisu arganna. Haleluuyaa. Yesuus gooftaa. Kana irratti dubbachuu barbaadu lakkoofsa 3 mata dureen boqonnaa kana kan ta'uu danda'u lakkoofsa 3 fi lakkoofsa 10 irra. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Yesuus gooftaa. Kanaaf ani kan inni fudhadhe lakkoofsa 3 irra isa jiru Waaqayyo isin waame beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Haleluuyaa. Mee ani Waaqayyoon beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Haleluuyaa. Kanaaf nuyi isa nu waame beekuudhaan Waaqayyo isa nu waame Waaqayyo isa nu fo'ate Waaqayyo isa nu filate beekuudhaan wanta nu barbaachisu arganneerra. Namaaf kan barbaachisu konkolaataa birrii warqii miti. Namaaf kan barbaachisu jireenya. Namaaf kan barbaachisu qulqullaa'uudha. Namaaf kan barbaachisu Waaqayyo wajjin tokko ta'uudha. Waaqayyo wajjin tokkummaa jireenyaa qabaachuudha. Waaqayyo akkaataa jalqaba nuumatti deebi'uudha. Yesuus gooftaa. Jalqaba akkaataa uumama namaa Waaqayyo bifa fakkaattii Waaqayyootiin kan uumameedha. Inni kun immoo amala Waaqayyo argisiisa. Yesuus gooftaa. Amalli Waaqayyo amala namaa kan kenne qaba Waaqayyo. Waaqayyo amala isaa keessaa namaaf kan qoodeef kan namaaf hin qoodin qaba. Kanaaf nuyi Waaqayyo isa nu waame beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Haleluuyaa. Laala nuyi Waaqayyo isa ulfina isaa fi humna isaa isa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira gahuudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Laala nuyi Waaqayyo isa ulfina isaa fi humna isaa isa dinqisiisaadhaan nu waame beekuu bira gahuudhaan wanta nu barbaachisu hundumaa arganneerra. Laala Waaqayyo isa ulfina isaa fi beekumsa isaa isa dinqisiisaa humna isaa isa dinqisiisaa isa kanaan isa nu waame beekuudhaan. Haleluuyaa. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Namoonni baay'een maqaa Waaqayyoo waaman garuu Waaqayyoon hin beekan. Waaqayyoon beekuu fi Waaqayyoon waamuun garagara. Yesuus gooftaa. Namoonni Waaqayyoon waaman
hundumaa hin argatu. Yesus gooftaa. Wanta isaaniif barbaachisu hundumaa kan argatan warra maqaa Waaqayyoo waaman osoo hin ta'in warra Waaqayyoon beekan. Warra waamaman, warra Waaqayyoon waamamanii beekamantu Waaqayyoon haleluuyaa. Waaqayyoon waan hundumaa argachuu danda'a. Kanaaf laala gooftaan hunda Waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuuf namoota Waaqayyoon nu godhachuudhaaf kana hundumaa nuuf kenneera. Gooftaan Waaqayyummaa isaatiin haleluuyaa. Yesus Waaqayyummaa isaatiin. Gooftaan Yesus Waaqayyummaa isaatiin haleluuyaa. Gara kamitti nu fideera waan hundumaa akka argannuuf. Haleluuyaa. Waaqayyummaa isaatiin gara jireenyaatti nu geessuuf namoota Waaqayyoon nu godhachuudhaaf nama Waaqayyoo ta'uun raajii ta'uu miti, nama Waaqayyoo ta'uun tajaajilaa ta'uu miti, nama Waaqayyoo ta'uun waamamuudha. Waamamuun immoo fayyuudha. Gara jireenyaatti geeffamuudha. Galanni Waaqayyoo faatu. Nama Waaqayyoo jedhamuun fuuldura dhaabbachuu miti, nama Waaqayyoo jedhamuun waamamuudha. Gara jireenyaatti geeffamuudha. Galmee jireenya irratti beekamuudha. Waaqayyo ilmi Waaqayyo Waaqayyummaa isaatiin haleluuyaa. Ijoollee Waaqayyo namoota Waaqayyo akka taanu godhe karaa hundumaas karaa isaa arganneera. Karaa ilma Waaqayyo arganneera. Karaa ilma Waaqayyo nu guuteera. Karaa ilma Waaqayyootiin nuuf mijateera. Yesus gooftaa. Kanaaf kennaa kanaan isin badiisa sababii kajeellaa fooniitiin biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhagna hafuura isa kan Waaqayyootti hirmaattu akka taataniif abdiin gati jabeeyyii fi gurguddoonni nuuf kennamaniiru. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kennaa kanaan isin badiisa sababii kajeellaa fooniitiin biyya lafaa kana keessa jiru jalaa baatanii dhagna hafuura isa kan Waaqayyootti hirmaattu akka taataniif. Haleluuyaa. Abdiin gati jabeeyyiin fi gurguddoonni nuuf kennamaniiru. Laala. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kennaa kanaan kennaan kun immoo Waaqayyoon beekuudha. Waaqayyoon beekuun immoo namoota Waaqayyoo ta'uudha. Kennaa kanaan immoo isin. Haleluuyaa. Kajeellaa foonii isa badiisatti nama geessu jalaa kana hafuuratti baataniirtu. Kana hafuura isa jireenyatti nama geessu. Isa jalaa waan baataniif amma abdii gati jabeeyyiin fi gurguddoon isiniif kennamaniiru. Haleluuyaa. Yesus gooftaa. Abdii gati jabeeyyii fi abdii gurguddoon karaa kam? Karaa kajeellaa foonii jalaa ba'uudhaan. Kajeellaa isa biyya lafaa jalaa ba'uudhaan. Kajeellaa isa du'atti nama geessu jalaa ba'uudhaan. Kana hafuuratti darbitaniitu. Kana hafuura kun immoo qulqulluudha. Kana hafuura kun immoo kan jireenyaa. Yesus Kiristoosiin waamamtanii Waaqayyo karaa isaa nu waameera. Karaa isaa waamamneera. Karaa isaa isa nu waame kana haleluuyaa. Kanaan ijoollee Waaqayyoo taaneera. Namoota Waaqayyoo taaneera. Karaa namoota Waaqayyoo taane kanaan immoo foon jalaa isa badiisatti nama geessu jalaa Si'ool jalaa gara jireenyaatti dhufneera. Jireenyichi kun immoo jireenyicha umrii danda'an ga'u miti. Isa bara baraati. Daangaa kan hin qabu. Namni kan hin murteessine, namni kan itti nama geessine, Yesus Waaqayyo inni ta'e. Yesus ilma Waaqayyo inni ta'e. Waaqayyummaa isaatiin isa kanatti nu waame. Haleluuyaa. Waamamneerra isa kanatti. Haleluuyaa. Kanaafuyyuu abdii gurguddoon nuuf kennamaniiru. Ammas dhamaa hundumaa dhamaa amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisa. Gaarummaa keessan beekumsaan argisiisa. Kanaaf maal godha? Dhamaa hundumaa dhamaa amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisa. Haleluuyaa. Amantii qabna yoo jettan amantii qabdan jedhana. Amantii qabaachuun pheenxee ta'uu yookiin immoo wanta wayii ta'uu miti. Amantii qabaachuu jechuun Kiristoos qabaachuu. Amantii qabaachuu jechuun kan Waaqayyoo ta'uudha. Amantii qabaachuu jechuun namoota Waaqayyoo ta'uudha. Amantii qabaachuu jechuun namoota Waaqayyoo waamaman ta'uudha. Malee amantii qabaachuun maqaa dirijitiiti miti. Yesus gooftaa. Amantii dirijiti miti. Amantiin kan lubbuuti. Namni Yesus gooftaa ta'uusaa yoo amane inni sun jireenya bara baraatitti gala. Namni wanta charchii dhufe pheenxee waan ta'eef hin galu jireenya bara baraatti. Jireenya bara baraatti kan nama galchu tokkicha ilma Waaqayyoo amanuudha. Amantii keessan immoo gaarummaadhaan argisiisa. Gaarummaa keessan immoo beekumsaan. Yesus gooftaa. Beekumsaan argisiisa. Itti dabalees
dabaltanii immoo beekumsa keessan of qabu keessan obsaan danda'u keessan nama waaqayyo ta'uu keessan argisiisa. Laala beekumsaan argisiisaa dhiganii booda itti dabaltanii immoo beekumsa keessan of qabuudha. Haleluuyaa. Nam beekattanii akka feetanii ta'ina. Nam beekattanii jireenya beekumsaan alaa hin jiraatina. Nam beekatnaan beekumsaan jiraadhaa of qabaatu. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Ergasii of qabu keessan immoo yoo obsaan danda'uun of keessu beekumsa keessa of qabuun jiraachuu qaba. Of qabu keessa obsi jiraachuu qaba. Namni obsaan qabne of qabuu hin danda'u. Namni obsaan qabne beekumsa isaa ibsachuu hin danda'u. Namni obsaan qabne beekumsa jiraachuu hin danda'u. Amantii namni qabne immoo beekumsa hin qabu. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Haleluuyaa. Kanaafiyyuu obsaan danda'uun keessan nama waaqayyoo ta'uu keessan argisiisa. Haleluuyaa. Obsaan danda'uun keessan immoo nama waaqayyoo ta'uu keessan mul'isu. Nama waaqayyoo ta'uu keessan ittiin argisiisa. Obsaan danda'uun keessan of tuulummaatti akka isin hin finne. Obsaan danda'uun keessan kufaatitti akka isin hin finne. Obsaan danda'uun keessan kan waaqayyoo ta'uu keessan mul'isu. Haleluuyaa. Obsaan danda'uun keessan waaqayyootti kooluu galuu keessan mul'isu. Obsaan danda'uun keessan ijoollee waaqayyoo ta'uu keessan mul'isu. Obsaan danda'uun keessan nama waaqayyoo ta'uu keessan beeksisa. Haleluuyaa. Kanaaf namni obsaan danda'u, namni Kiristoositti kooluu gale, namni isatti amanate, namni amantii qabu, namni amantii isaa immoo of qabuudhaan mul'isu. Haleluuyaa. Obsaan namni danda'u nama waaqayyoo ta'uusaa haa mul'isu. Haleluuyaa. Nama waaqayyoo ta'uu keessan obboloota jaalachuu. Obboloota jaalachuu keessan nama hundumaa jaalachuudhaan argisiisa. Namni nama waaqayyoo ta'u nama obboleessa isaa jaalatudha. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Namni obboleessa isaa hin jaalanne nama waaqayyooti miti. Namni nama waaqayyoo ta'u nama obboleessa isaa jaalatudha. Obboleessa jechuun immoo kan wajjin dhalatanii miti, kan Kiristoosiin dhalatanii. Yesuus gooftaa. Dhiigan karaa fuuraa warra dhalatan obboloota. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Dhiigan waaqayyootiin warra ijoollee waaqayyoo ta'anitu obboloota. Obboleessi inni foonii wajjin dhalanne Kiristoos qabaachuu yoo baate obboleessa keetiin miti. Yesuus gooftaa. Akkana jechuun immoo wajjin dhalachuu kee hin kaadda jechuun miti. Galanni waaqayyoo haa ta'u. Wajjin mootummaa waaqayyoo dhaaluu dandeessu waan ta'eef obboleessatti mootummaa waaqayyoo wajjin galtuu miti. Obboleessa kee jaalachuun immoo nama hundumaa jaalachuudhaan argisiisaadha. Nama hundumaayyuu obboleessa sirnee obboleessa kan ta'e hundumaayyuu jaaladha. Waan nan garuu kan isin jaalachuu qabdan eenyuun obboleessa keessanitti isatti wajjin mootummaa waaqayyoo dhaaltan. Haleluuyaa. Isa wajjin ifa keessa jiraattan. Isa wajjin itti mootummaa waaqayyoo dhaaluudhaaf guddatan. Isa itti wajjin waaqayyoon tokko isin godhe. Haleluuyaa. Isa jaaladhaa. Isa jaalachuu keessan immoo maal argisiisa? Namoota hundumaayyuu jaalachuu keessa. Isa kanaan eenyu taatu? Nama waaqayyoo, ijoollee waaqayyoo. Haleluuyaa. Waaqayyoo jaalala. Namni jaalatee waaqayyoon beekudha. Yohaannis ergaa Yohaannis irratti galanni waaqayyoof haa ta'u. Nama waaqayyoo ta'uudhaaf wal jaalachuun dirqama. Filannoo miti, jaalalli filannoo miti. Galanni waaqayyoof haa ta'u dirqama. Kanaaf wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo deeman gooftaa keenya Yesuus Kiristoos sin beekutti warra dhimma baasan warra ija godhatan isin taatu. Laala wanti kun hundinuu isinirraa argamanii baay'achaa yoo deeman. Haleluuyaa. Jaalalli isinirraa argame, amantiin isinirraa argame, obsi isinirraa argame, gammachuun isinirraa argame, gaarummaan isinirraa argame, beekumsi isinirraa argame, of qabuun isinirraa argame. Inni kun yoo baay'achaa deeme. Haleluuyaa. Inni kun yoo olore. Namni amantii qabaachuun kee yoo baay'achaa deeme, gammachuun kee yoo baay'achaa deeme, obsi kee yoo baay'achaa deeme, nagaa qabaachuun kee yoo baay'achaa deeme, beekumsa qabaachuun kee yoo baay'achaa deeme, beekumsa kee immoo of qabuun kee yoo baay'achaa deeme, jaalalli kee yoo baay'achaa deeme. Haleluuyaa. Yesuus gooftaa. Baay'achaa isa deeme. Kanaaf baay'achaa yoo deeme gooftaa keenya Yesuus Kiristoosin beekutti warra dhimma baasan. Haleluuyaa. Kanaaf amantii kee baay'achuu qaba. Beekumsi kee baay'achuu qaba. Beekumsa keessan of qabuun kee baay'achuu qaba. Of qabuu keessan immoo obsa qabaachuu kee baay'achuu qaba. Obsa qabaachuu keessan nama waaqayyoo ta'uu kee baay'achuu qaba. Nama waaqayyoo ta'uu keessan nama jaalachuu kee baay'achuu qaba.
Inni kun yoo baay'ee chaadeen Yesus Kristos beekutti warra dhimma baasan hin taane. Warra dhimma baasan, warra bu'aa qaban, warra faayidaa qaban hin taane. Warra faayidaa qaban yoo taatan immoo yoo haleluuyaa. Warra dhimma baasan, warra ija godhanis hin taane. Warra ija godhatan, warra firee qaban. Gooftaan Yesus muka wayiitirraa ija dhabeera, firee wayii dhabeera. Galanni Waaqayyoo faana. Gara keessan immoo yoo gaafa dhufu Yesus ija jireenyaa sinirraa arguu qaba. Ija qajeelummaa sinirraa arguu qaba. Ija amantii sinirraa arguu qaba. Ija ittiin Waaqayyoon gammachiistan Waaqayyo sinirraa arguu qaba. Ija jaalalaa sinirraa arguu qaba. Firee jechuudha. Galanni Waaqayyoo. Firee jaalalaa. Kiristoos gara kiyya dhufe ija narraa qaba. Waan maqaa dhabe kan Kiristoos ta'e malee kan Kiristoos miti jechuudha. Naman jaaladha waliin ta'e, naman jibba, naman dhiiba waliin ta'e, naman kuffisa waliin ta'e Waaqayyo narraa ija hin argatu. Ija yoo qabe mooyyuu namaan hin goggoga. Muka sanirraa gaafa jedhamu mukni kun goggoga jedhe Yesus. Mukicha gaafa deebi'anii ilaalan hin goggoge. Kanaaf jireenyi keenya akka hin goggogne, deemsi keenya akka hin goggogne Waaqayyo irratti ija godhachuu barbaachisa. Kanaaf Waaqayyo san waame beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Karaa kanaan Waaqayyoon beekuudhaan wantoota nu barbaachisan hunduma isaaniitti yoo arganneerra. Yesus gooftaa arganneerra. Wantoonni nu barbaachisan kun immoo yoo amantiidha. Haleluuyaa. Beekumsa. Obsa qabaachuudha, of qabuudha. Jaalala. Isaan kana mooyyuu karaa Kiristoos arganneerra. Haleluuyaa. Kanaaf jedhe namni wanti kun hundinuu irraa hin argamne immoo nama ofirraa buutee hin ilaalle jaamadhas inni cubbuu isaa duriitti qulleeffamuu isaa irraanfachuu. Namni inni kun irraa mul'anne, namni inni kun irra hin jirre galanni Waaqayyoof haa ta'u. Nama of hin ilaalle jaamaadha. Nama jireenya isaa hin argine jaamaadha. Nama qofa ilaalu laalaa Yesus Kiristoos akkas jedhe waa'ee namaa gaafa dubbatu ati utubaan ija kee keessa osoo jiru uuma obboleessa kee keessa baasuudhaaf hin shaakala dhiire. Jaamaan jechuun nama of hin argine. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Jaamaa jechuun nama guyyaa falqara addaan baasee hin beekne nama ijji keessa hin jirre jechuudha. Jaamaan inni suni uumama. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Uumama ta'uu danda'a, adeemsa keessatti dhufuu danda'a inni sun jechuudha. Inni kun garuu Yesus Kiristoos asirratti ergaa Phexros barreesse kanarratti kan jedhe nama of hin argine namatti kan quba qabu jechuudha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Isa kanaan maal jedheen jaamaadha. Obboo isa duriitti qulleeffamuu isaa nama hin yaadanne. Laala namoonni baay'een fayyeedhaan garuu hojii fayyuu isaanii mirkaneessuun hojjetan. Namoonni baay'ee fayyineerra garuu hojii fayyina isaaniitti mirkaneeffatanii hojjetan. Hojiin itti fayyinu hin jiru. Fayyinee hojii hojjetu jira. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Hojii itti fayyinu hin qabnu. Dandeenya ofii keenya waan itti fayyinu hojjechuu hin dandeenyu. Garuu fayyinee hojii hojjennu qabna. Fayyinee adeemsa adeemnu qabna. Fayyinee karaa itti guddannu qabna. Fayyinee eenyu akka fakkaachuu qabnu qabna. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf namni fayyuusaa ija kanaan hin mirkaneeffanne nama jaamaadha. Galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kanaafis obboloota koo waamamuu keessanitti fo'amuu keessanittis jabaachuudhaaf caalchisaa dhimma. Kana goota matumaa hin qabu. Wanni nuyi godhuu qabnu homaa yoo jettan galanni Waaqayyoof haa ta'u. Obboloota koo waamamuu keessanitti fo'amuu keessanittis jabaachuudhaaf caalchisaa dhimma. Maaliif waamamuu keessanitti fo'amuu keessanitti jabaachuudhaaf. Haleluuyaa. Isa sanitti guddachuudhaaf, waamamuu keessanitti guddachuudhaaf, fo'amuu keessanitti guddachuudhaaf. Laala namni baay'eetti xiqqaatee miti. Waaqayyo isa si waametti guddachuudhaaf. Fira baay'ifachuudhaaf miti. Waaqayyo si waametti guddachuudhaaf, jireenya isa bara baraasan harka kee keessa galfachuudhaaf. Phaawulos akkas jedhe ani waan hundumaa argadheera jedhee waan hundumaa yoo akka koo keessa galfadhee of hin yaadu jedhe. Garuu isa naaf argachuudhaaf nan hiixadhe kan na fuuldura jiru qabachuudhaaf nan hiixadhe. Ammayyuu hiixachuu koon dhaabu jedhe isa na fuuldura jiru saniif nan hiixadhe isa saniif an kaadhe jedhe. Guuttadheera argadheera jedheen ta'a.
Yesus gooftaa. Kanaafiyyuu maal godhaa? Waamamuu keessanitti, ho'amuu keessanitti jabaachuudhaaf caalchisaa ta'e dhimma. Wanni isinitti dhimmuu qabdan makiinaa bitachuutti, guddina lafarraa kan argachuutti, teessoo lafarraa isa olaanoo irra taa'utti yookiin immoo bifa miidhagaa qabaachuutti osoo hin ta'in waamamuu fi ho'amuu keessan isatti jabaachuudhaaf, isatti guddachuudhaaf, isa bira ka'uudhaaf maal godhaa? Caalchisaa ta'e dhimma. Addaarra kan jirtan kanarra borutti, amma sa'aatii boodatti caalchisaa ta'e dhimma kadhannaa keessan gara Waaqayyootitti ta'uu qaba. Gidduu galeessi keenya Kiristoos ta'uu qaba. Galannoo Waaqayyoof haa ta'u. Kanaaf mata duree Waaqayyo san waan beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Wanti nuyi arganne maal? Galannoo Waaqayyoof haa ta'u. Wanti nuyi arganne tokkoffaan nama Waaqayyo ta'uudha. Galannoo Waaqayyoof haa ta'u. Tokkoffaan inni jalqabaa nama Waaqayyo taaneera. Isa kana immoo kan arganne ilmi Waaqayyo Yesus Kiristoos gooftaan keenya Waaqayyummaa isaatiin isa nuuf kenna. Haleluuyaa. Waaqayyummaa isaatiin lakkoofsa 4 irratti jiru. Waaqayyummaa isaatiin argan. Galannoo Waaqayyoof haa ta'u. Nama Waaqayyo ta'u. Haleluuyaa. Lammaffaan amala namni Waaqayyo argisiisu qabaachuu arganneera. Maala amala namni Waaqayyo qabu qabaachuu arganneera. Amala namni Waaqayyo argisiisu qabu nuyi keessa hin jiru. Amala namni Waaqayyo qabaachuu qabu immoo Gerisi tani lakkoofsa 5 irraa kaastanii yoo ilaaltan hin jiru. Hanga lakkoofsa 7 galannoo Waaqayyoof haa ta'u. 5 hanga 7tti jira. Amala namni Waaqayyo argisiisu qabu. Amala nama Waaqayyootti irraa mul'achuu qabu. 5 kaastanii amma 7tti yoo dubbistan hin argattu. Innis akkas jedha laala. 5 irraa. Ammas nama hundumaan amantii qabdan gaarummaadhaan argisiisa. Tokko. Gaarummaa keessan beekumsaan argisiisa. 2. Itti dabaltanii immoo beekumsa keessan of qabuudhaan argisiisa. 3. Of qabuu keessan obsaan danda'u argisiisa. 4. Obsaan danda'u. Haleluuyaa. Obsaan danda'u keessan nama Waaqayyo ta'uu keessan argisiisa. 5. Nama Waaqayyo ta'uu keessan obboloota jaalachuu keessan nama hundumaa jaalachuu keessan argisiisa. 6. Isaan kana qaba. Haleluuyaa. Isaan kana mooyyuu argachuu arganneerran. Maalidhaan? Haleluuyaa. Waaqayyo san waame beekuudhaan waan nu barbaachisu arganneerra. Waaqayyo san waame beekuudhaan wanti nu arganne tokkoffaan nama Waaqayyo ta'uudha. Lammaffaan nama Waaqayyo ta'uu keenyaaf immoo mallattoo arganneerra. Yesus gooftaa. Mallattoodha. Mallattoo nama Waaqayyo ta'uu keenya. Mallattoon nama Waaqayyo ta'uu keenya immoo isaan jaankan. Haleluuyaa. Isaan jaankan. Sadaffaa fi inni dhumaa akka hin kufneef jabaannee dhaabbachuu bira geenyeerra. Haleluuyaa. Akka hin kufneef isa arganne kana keessa akka hin baaneef sadarkaa bira keenya kana keessa akka hin hir'anneef jabaannee dhaabbachuu bira geenyeerra. Arganne. Haleluuyaa. Jabaannee dhaabbachuu bira geenyeerra. Namoonni baay'een amma kufaama duubatti deebi'an amma laafa amantii addisii dhufeedha waan addisii ta'eedha jechuu danda'an nuyi garuu isa baduurraa dhalanne sanbanne Kiristoos irraa sanbanne isaaf jiruuf isa akka jirutti hafu sagalee Waaqayyo irraa dhalanneedha. Phexros tokko 23 yoo dubbistan isa jiruuf isa akka jirutti hafu irraa dhalanneedha. Sagalee Waaqayyo isa jiruuf isa akka jirutti itti fufee jira. Haleluuyaa. Kanaaf ani badhatin baddu. Haleluuyaa. Akka hin kufneef jabaannee dhaabbachuu bira geenyeerra. Ani hin kuftu. Sababiin isaa wantoota nu barbaachisu nama Waaqayyo taanee cimnee guddachuudhaaf wantoota nu barbaachisu arganneerra. Innis tokkoffaan nama Waaqayyo ta'uudha. Lammaffaan immoo mallattoo namni Waaqayyo argisiisu argachuudha. Sadaffaan immoo jabaannee dhaabbachuudha. Isa kana lakkoofsa 10 irratti argatu. Kanaafis obboloota waamamuu keessanitti jabaachuudhaaf caalchisaa dhimma. Kan yoo gootan matumaa hin kuftan. Kan yoo gootan
Waamamuu fi filatamuu keessanitti jabaachuudhaaf yoo dhimmitan kan yoo gootan matumaa hin kufu. Haleluuyaa. Namni waamame nama Waaqayyooti. Namni waamame nama Waaqayyoo beekudha. Namni waamame nama Waaqayyoo ta'e immoo mallattoon nama Waaqayyoo ta'uu isaa isarra jira. Namni Waaqayyoo haa ta'u. Mallattoon nama Waaqayyoo isarra jiru immoo namichi sun waamameera, fo'ameera. Waa'ee fo'amuu isaatiitti hin dhimma. Namni akkasitti dhimmu sun immoo maal hin ta'u? Hin kufu. Yesuus gooftaa. Hin kufu. Akka hin kufneef maal taaneerra? Waamamneerra, fo'amneerra. Nama Waaqayyoo taaneerra. Akka hin kufneef immoo jabaannee dhaabbamneerra. Haleluuyaa. Maqaan isaa ulfaata. Hin kadhannu.